si Allah ay setu jira inshallah lami jiru da warte isa tanaga ikidan isa da miru da warte lami ala da salafa ayi babangi ye yo ya o ya ye akam naga bagana ga ndufte atma ilmi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya da sina ega akida salafa kufi namni muslima tokko uji isa itti madallate jannatan tisemi kuni mashallah wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh yadda ubaliyen ki bakali wud ubaliyeni amarenya ya kar gize no aw minno mundi no je dama fa namara tingoli nanjani uketu mangabwa bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود توتا خيمي خبر جمو ورين تي بي قادس إسلاما خان لايب ستريمين فيسبوك بيجي قادس إسلاما تي اللين سرا غرق سندبرو ورين وردوفتن إيقا يادا سكتا تينا إن شاء الله تن أكيدا سلافا يتو نجل قبنا يرو دبرتي وعليكم السلام يا دار من مرت يرو دبرتي قيستي يرو دسي دبرتي قيستي واي صفا الله قيسا قرتي بيتك تكتب بني ايجس بودا الهاد حقا يخو قرانا تكا حديثا صحيحا غرين أكجامية أباس قرين توباتمي في لمن إرقما ربي إساور إبداتي جي دوباتي إساور إبداتي جي إرقما ربي دوباتي صفاء الله حالة غرغرات إن قبطي أفرين قبطي أفرين جيراني قبطي إلي أفرين تنرى لمن أرسنة والجماعة تهي لمن الدنيا تي وجين تيا تاني نبادة قدو ناقب بلمتي آخرتي ملكاون بربادة جو قبطيلي افرين رايفيغو قبو دوبرني سن راقبتي تكفا قباتي نوتي ازاني اقامي اتشدام ايقا قبطي تكفا قبطي تكفا التعريف جنة تعريف جيتشون وان تكا بوش ادروان قبو بر. لما انا بلبلي افوان لما تو فيسبوك انا بلبلي ويكم مانتا ye usa isi ko yon facebook kan rin sai baaje sagantan nan da bot me akam wanta koi dolal kiya ne tin bilbilin ka ya police riya aye akijene sagari ne gantu wai takkana kabate aye asuma si tilalla ba koi wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh aye qatin dubanne risa qatin dubanne tan التعريف جنة جلقبا أفرين كيسا التعريف جنة أما تولي جرا التعريف جنة تعريف جنة چون برريف أما توقو برو تاكا بوچا إسي وائد تيداني وخا وائد تيراي غيساني فالو جيچو برريف أما توقو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ديار داو بليهم كيخ إسلام ورحمة الله وبركاته ايه guys سلامتا ديبيسا جلا نجلا جاءوا نما هاري سين جلا سلامتا ديبيسا بوچا بريف ما تكا وان براتين بريف ما تكا جبلو دان تكا راري سودان فالو جيچو تاريف جيچو تاريف خنا بكا ميكا كوني بكلام كوني هادو سا بكلام كوني اسانيس تاريف اللفظي وتاريف المعنى تاريف جيجيرا يخاو جيدرا بريفما توكو يو
waati dabalan takka waan raayirri san hiikaa duraan qabu ni jijjiira. Keessaafuu barreeffamni Arabaatiif barreeffamni Afaan Oromoo akka tokko garaagarummaan qabu. Bikka Afaan Oromootti jabaatu Arabaatiin jabaataa bikka maal dheeratu akkuma tokko. Kanaafuu barreeffama tokkotti yoo waa daballe yookaan irraa hir'isne geeddara hiikaa fida. Kanaafuu taariifuu lafti jennaan. Taariifuu maanaan ammoo qonni lammaffaa taariifuu maanaa. Hajjannuun garuu dhageemaa takka takka barreessaa sagaleetti yoo qajeelluu dhageemuu baatte. Ilaan qawullaan dhagee aboon Usmaa'iil Alishoo walleen maraate maaltu isa lallabsiisa qabaa hidhaa maarree jaanitti lallaba. Hanqawullaan naddirmatu ittiin lallaba yoo isinii dhageemuu baatte takka takka barreessaa yoo isinii dhageemu. Maashaallaa. Isaa kun laa'u kan jedha. Egaa qabxii lammaffaa attaariifuun ma'anaa jenne. Barreeffama faallaa labziiti. Barreeffama akka jiru keenye hiikaa dhaamsaa. Barreeffamni jechi san dabarsu dhaamsa biraa jijjiirrachuu jechuudha. Dhaamsa biraa jijjiiru jechuudha. Egaa meeshaan ilaallaa inshaallaa. Taariifuun labzii bakka sadii qonna ammaas taariifuun labzii kan jennu barreeffama geeddaruudhaan sifa allaa akka ifii maletti gareen firkaaleen. Bidaatiif jallatte sifa allaa tan inni fiisaatiif dubbate quraana keessatti ammallee tan ergamaa rabbii nagaa haaraman irratti haa jiraatu hadiisa sahihaan dabarse aboo kun rabbiin hin maltu jechuudhaan waan rabbiin dubbate hara biraatti jijjiiran jechuudha. Egaa taariifuun labsii bakka sadiitti qoonnee bakka barreeffamaa kan duraa taariifuun labsiin kan duraa barruu. Dabaluu yookaan hir'isuudha. Barreeffamatti qubee dabaluu takka hir'isuudha. Qabiyyee kana qabadda. Barreeffamatti qubee takka dabaluu yookaan hir'isuudha. Fakkeenyaaf jara jechuun barbaada. Jara raa tokkoon qaba. Jecha laafaan. Yoon fidee jabaa godhe raa wal fakkaatu fidee itti dabale maal ta'a? Jara yookaan dubartiitti jiran jaarraa. Hiikaa baraa kutu jara dhaamsa wayii dabarsa. Kanaafuu barreeffamatti qubee dabaluudhaan waan biraa hiikaa dhaamsa biraa hannu jechuudha. Fakkeenyaaf san keessaa jecha rabbi ol ta'e kan suuraa xahaa ayata shan gubbaatti rabbiin akkana jedhee sifasaarraa himate arrahamaan alal arshiis tawa rahamaan maqaa allaa. Sagaltamii fi sagal amma dura sagantaa sifa keessaa osoo simasanii maqaa irratti maqaan allaha sagaltamii sagal qofatti murtaa'u jennee hadiisa lama walii finnee jammii walii goone. Hadiisni tokko allahaaf maqaa sagaltamii sagaliitu ta'e. Namni isiis tiifate jee dubbannee jira. Kanaafuu maqaan rabbii sagaltamii sagalee kan beekame. Kan hin beekamiin kan lo'aa almaafus keessa allahan barreeffatee kaayyate. Hedduu jira kanaafuu duraan dabarsanii jira maqaa allaa irratti. Kanaafuu maqaa allaa sagaltamii sagaleen keessaa kan kitaabaa fi hadiisaa quraan dhufe keessaa rahamaan kan jedhu isa nahaa jechuudha. Rahamaan kan jedhu maqaa allaati. Allaan rahamaan jedhamu san ala arshii gubbatti istawaa ol ta'e. Rahamaan arshii irratti ol ta'e istawaa jechuun egaa sifa gochaati. Barbiidha. Barbi yookaan akshin barbi kan jennuun afaan oromootti xumurtuu egaa hima tokko keessa matima yoo xiqqaate matima jechuun sabjektiidha. Xumurtuun barbiidha. Antiima objektiidha. Maqaa maal dilaa jira. Kanaafuu xumurtuudha. Maqaan rahamaan oguu ta'u ayata kana hima jennaan afaan oromootti. Arrahamaan allaan maqaan isaa rahamaanii san alal arshii irratti istawaa ol ta'e ol ta'iinsi kun istawaan kun gocha waan ta'echa akkaataa afuritti qooda qaba. Amma yoo saniin dubbadha jee sagantaa shan jaha torban irraa fudhachuun mala. Kanaafuu bakka
استوى رتي قلوبي في استوى في خنا رتي لا بلينا لان خنافو الان ارشي رتي قلتي سيبا قوشا دينجي قلوبي يو جنة على يو جنة ذات ساتين ارشي وري تولتي جيشو فكينياف اني كرسي ران تاو جيرا على يو جنة ذات تيجا كرسي رجيرا اسمايل كرسي رتاو جيرا جيشو راف على جنة قباران جيرا ذاتتي جادو كرسي رجل استوى هو جنو ذاتا ميت ذاتا نتشي قبا تاو جرامت واني خنو وچانجي استوى ايغا وان دلقو دلق بودا سوچي جاچولا البو الديمو فكينياف ربين وياتي جاقيستي دچي في سمي في وان كسي جرو اومي ايغو مبودا ان ربكم الله الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش ربين كيسا الله كان جاموسا عيسى اومي السماوات سمي توربن والارض دچيس توربن اومي في سته ايام ويوتي جاقيستي ثم ايغا سين ايغا وان اومي سان بودا استوى قول به قبل جيشا افوري استوى كون ايكا افور قبا مالين ترانستي بربي في ان ترانستي بربي جرا سيرلو بيوخاو غرامر خيسر تمرتو دبرتو في تمرتو دبر جاني جر تشاغاري قسنا اي تشاغاري قس جاني جر معرفتي سكستي نملي غرام يوخاو سواسو دوبيسني جرت حنافو ربين ايغد تشي في سمي غيوت جا هيستي اومي بودا هر ارشي اول بي جچو ده حنملي ايني خون اول بي سي ساملو سليمان اول بي مالين اول بي ايغا استوا كو جنو غوچا الان ايغا وان دلغو دلغي بودا اول بي هاي دوران ارشي غدي دجيرا لا سيفا بكتنا بلينا غزي ديمو حديث ديلافي ايات ديلافي ني اكا اباشوني نمكن بربربر غورسن اكا بربرين غوني اكا نمني اهل سنت والجماعه اتي تنا إذا سبتوف بلينا بكسا ياسوينا أنا أفو ربين قلتي هاي ما جنجري آباشي جامية في أشايران غريم مقاساني تنيني وان تيامنا بكا مقاساني ببلينا في قالالو ديمنا دوبدا ما جان هاي واي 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 وي وابيان ربين عشيرتي قلتي جان وي عشيرتاو جرابر مجسم ربي فقام قوتن جان نيوسا اسن هاي اجايبا اسانكم وابيا جانبر وي مقر وابيان ربي فقام قولني ربين عشيرتاو جرجاني ماري رجا لا تسيمتي قلو يو جنة اللان درمانو عشي قولي تولتي جر إساول مني تتنجرتو ذات سات ينجيچو استوا جچون گوچا اديم سنجيچو واو هو نمان تنخي اندروان لفان تاو جرا وگو سگتا ايگلو ديمو لفر رواني فرد فرد ديتين دفي خرسي رتا تاوم سغنا تاوم سوسماي لالي شوخنا سونتين اديم سيني لفر را دفي گمن گوري هون لفر را اولو اول دبلو جچون استوا جچون ارتفع اول بي بودو بكساتي نيم حنافو اللهن ارشي ارتي قلتي سي سامل بقولو بي تي في بكا استوا حنا بودو بلينا دباس حنافو مال قولن هاي وي وابيان ربي ذات وات قولن قام قولن وي سرير تاو جير ربي جاني ومن يكون انتاني جاني ما قولن بيتا وبيا في دنيتي دبلن وبيتك في دنيتي دبلن
istiwa hajau gocha oltensa ademsa ademsa action verb hajenu san action verb transitive verb transitive worri inglifa grammar karatan ni beitan hanafu gocha sochi han istiwa hajau kana isam maliti itatan uluwi hika adawallalun ratina abashi bisra kogudura istiwa kana hikkan gochetu ingallebin sa ta kawo be haji jiru mala hanafu jecce istiwa jau maliti katan uluwi olte jirasan irragararre yechu ali irragararre wanta ka olwanju sani furatan hanafu istiwa jechun adem se kawo gocha sosolinsa gadirra gara oligoden jecce kawo gocha yoga tumurtu akasirin luga afan ormot tumurtu yoga gocha ademsa jalarra gara oli salarka oli danjechu kanafu allahan egawa sandar gebota arshiratti olte hay inni kun arshiratti kada mal mal ballina makasetti tilal etti debil inshallah kanafu namsi qatin gudon takawni qabachu demu istiwa hanja mukana jala sarare biya kubamna kanafu الرحمن على العرش استوى انسان اللهن ارشيرت اولتي مال اديمسان قدرى غرو اولي صدركا اولكولا انا بكسا بلينا لالا استوى كوف جلس رانا بيغا ايغا الرسول مالي وابيان كروت يلي ما غني ميتا وبي لام فيتني اتدبرن استوى خجو خناتيل استوى استوى وبين عربا ترتيمي ساني استوان الف سين سكنا قبدو ألف سين سكنا قبدو تا في واو أمال لي يا تقا جلان قبني إغا كا وروفة برچا جلوتي وري وروفة قبي عربا وردوفا جلتن استيوان ألف سين واو تا واو ياد في داني واو في ياجدو لام قاين لام في دنيا خان قبة دبلن ها مال قولن استولى قولن استولى استولى إيجا ما جتشو قلنا استولى يجون هم نتكا هم نتكا تن هم نتي برا دوران وان تكا انجفت جرتو إيجا سبودا هم نجبي فتي إفر راخاسي يجون فكينياف إيجا اسماعيل اي روجي ولي فكاي سيدوبا مارما فكنياف ان شاء الله يو سوتين سوتين ادمتي سوتشي اي روغم موتوما وياني تن دربي يو ادمتي سوتشي اي روغم سوتين اومني اورومو باديا يرغودا خيسا بيي خيسان سوتين غوداجيرنكم يو موتوما تن فون قولشي دربي مال جاما استاولا يجول استولى مالف اورمو ميرغسي اركتيو بيسومتي وني خنوسيتي استولى يجول قمنا تكا قمنا قيرو فكينيا فرجو جرا واني ملقون قمنيتي تكا مال غوتي جني قمنا دوران بيي تكا بولتا جرتو ورايس يوقاو انچي لغاسي فرا غرغلشي انغو يوقاو بيليسوم ما سا لبستي تكاو انغو موتومان دوران ابدوسن رافورتي استولى يجول استولاين مالف امنتك امنا بودان دفت تن دوران وانتك قبت تجرت وعليكم السلام لأدى أبولين السلامة سلامتا ديبسا وري جريخ سجرتن سلامتا بو تجريسن ديبسا سلامتا جيتشو سنار ديبسو واجب سلامتا جيتشو سنار ديبسو واجب نمهم دررت مونم تقررت فرد الكفاية هاي خنافو دامسي اسيتي مدبرسو دبرسن اللهان سببني اسان استولى يعني يوغاو استولى على العرش جان يوغاو استولى الرحمن استولى على الملك جان ملك اللهان موتم ما سارت موهي استولى جو موهي غلب وقهر
Dhaamsisa hiikkaanis ta'uulaa san definishiin isaa galaba waqaara moo injifate irratti ol tahe yookaan moohe if harka galche jechuudha. Isa waan kanan rabbiin arshii irratti ol tahe waabiyyaan jetti jaanii bari. Waa Ismaa'iil Alisha waabiyyaadha. Mee Ismaa'iil Alisha qostaa kun waabiyyaadha. Abbaan kiyya waabiyyaa naawaase, ummaan kiyya waabiyyaa naawaase. Mee Ustaayisi silaa waabiyyaa bika jaanirra Abiraayim Baazubaa, Hassan Dooluu, Ulaa Qulbus waan akkanaa jaanii wayyaa. Egaa aadaa sunnati ol jamaa. Firqaa jalqaba aqiidaa tana gaafa eegallu barinaan waa'ee divinishinii irratti bal'inaan dubbannee jira. Kanaafu aadaa sunnati ol jamaan jecha rabbii kan dhugaa inni quraana akkasii dubbatee fi hadiisa sahihaan waan ergamaa rabbii irraa nugee qeeballee jala deemu. Dubbiin istawaa akkumaan amma jiru kana warri Ahabaash, Ashaayiraa, Jaamiyyaa fi kan biraatis warri qabxii kana akka biraatti garagalchu jechiin hin jiru istawaan akkaan amma hin jiru jiru kan gareen yookaan sababootiin akkanatti kan kitaaba garaagaraatis dubbisuu dandeessan. Kanaafu qabxiin fuudhanii istawulaa arshii rabbii walumaa jaaniitti rabbii keenya fuudhanii sireerra kaa'anii bari. Ciisu jira moo taa'u jira faas hin jaaniif mee ilaala. Arramaan ol arshii istawaa guyya jette arshii irratti oltee jettanii egaa. Isin waabiyyaan rabbiin arshii irratti oltee jettanii taa'u jira moo ciisu jira moo maal godhu jira siin jaan. Egaa. Gurbaan imaam maalikiin yoo ta'an imaam Ahmad jeetiin dubbanneen fakkaata. Imaam Arrahamaan walal arsistawaa imaam maalik amma dura imaam Ahmad jeetiin dubbanneen fakkaata. Osoo quraana garaas jiru maal jee osoo garaas jiru Arrahamaan walal arsistawaa kana hiikkaasaa tafsiirri biseenni bira ga'u maal jee gaafate darasichiisaa yaashee keeffa istawaa jee. Yaa sheekticha kiyya jeen bara. Keeffasta mee akkamitti rabbiin arshii irratti oltee kan haa baay'isani. Imaam Maalik xiqqoo dhama'eetuma callisee egas booda maaliif waan calliseef jira. Sababa waan akkanaa hin gaafanne. Akkamitti haa jira? Maal godhu jira? Huccuu akkam qabaa? Ilmi namaa huccuu akkana qaba huccuu baarree qaba. Egaa tilmaamaan sifa Allaa dubbachuun hin ta'u hedduu rakkisaadha. Kanaafu imaam Maalik hin jee maashaa Allaayyee. Kanaafu akkana godhaniiti tanaafu wanni godhuu qabnu qubee finnee itti daballaa sifa Allaati irraa qulqulleessinaa maal jechuun himee hiitanii wanni isaan deemaniif. Kalimatu laqqiruu dabilbaal waan takka dhimmi isaan duraan deeman uummanni kun sifa Allaa jallisanii waan Allaan hin malle godhanii. Kanaafu rabbi qulqulleessina jaaniiti sakkaba fidanii irra kaa'an. Rabbi irra beene jechuudha. Allaan quraana keessa jee jira akkuma nuuf dhufetti kamaa yalii qubi jalaal yookaan maali akkuma isaan malutti ol ta'ee jira. Sulama kaayatee ol hin baane, xayyaaraan ol hin baane, liiftiidhaan maal hin goone fi waan adda addaa. Akka isaan malutti leessa kamislii ishee'uun Allaan sifa isaa tan gochaatis ta'ee tan zaataatiinis uumama tokkorraan abadan gonkumaa rabbii waan takka ittiin fakkaatu. Wanni biraallee akkasuma gonkumaa Allaa wajjin waliin fakkaatu. Kanaafu wali jeen istiwaa illaahi maaluumun ol ta'iinsi Allaa maal? Akkamitti arshii irratti oltee maal jee gaafannaan dhama'ee eegas booda deebisaa qabxii afur deebisee barbaachistuudha. Istiwaa qofa osoo hin ta'in sifa Allaa hunda keessa barbaachistuudha qabxii rafeen tun. Istiwaa illaa maaluun olteensi Allaa beekamaadha. Shakkiin takka keessa jirtu laamama walaa shakka. Kanaafu shakkiin takka keessa jirtu Allaan arshii irratti ol ta'uunsaa ifiisaatiif tii godhatee nuuf himeeti sabachiisuu qabnaa itti hime jala sararee. Qabxii lammaffaa wakeeffiyyatu majuunun akkaataan Allaan itti arshii gubbatti ta'e
يخاو أتادان اللان غرا أرشيتي ألبه تكاو غرا أرشيتي أديمسي سوشي غوريسان مالي إن بيكامو سلامة غوريرا انتو أي بو من كورا غوري نوربي وان نتنان جيرو وان إرغمار ربينوهي مقفا إبرا ربتك أبنى جري ديمو قبتلم سوائل لاي مالوم وتنسي الله بيكامار وكيفيتو مجهولون أكادان وتنسي الله تولتي ولا لا مالا والإيمان به واجب اتأمن وان قرآن خيسي ربي إفيساتي فأني أكان جي دبتي إبرا ربتي يودن ديمي إبرا خمتي إبرا خمتي إبرا ربتي برسنتي ربكوف إنو ماتو إبرا سغلي بسغل تمي سغل يو خرب راغوتي بيتا شيطاني وجيسا وجيسا أكاتا لما شيطاني أكاتا لما قبل أكاتي نمو جلس فكينا سيكابا نام توكو خانوجي خيري دلقو إراك أبي أركسي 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 إبو ديب سودا نبي نمي چوكو نسي جباتي دوما جي درو ويتاتي وطاري كنت درو ديب مالكو ري ويتاني أبدي لما دارتي أكنا كيس جيامي أكنا ملاستيكاتي إب درو دربا ولي قدن ترسيس إيقا حالا خلاني غرين آباشي في ورين سيف ربي أكملتي تعريف قولي قبيت إذا بلي حالا خلاني تكا تعريف اللفزي خيسا ما جني دبي فما جيشتي دو تكا خان قبتي لما فا قبتي لما فا تعريف برورا برو جيجيرو نكسا دينجي قبتي لما فا دبا تشيفتو والجيجيرو دوبتشيفتو والجيجيرو يا بريان تيا قرآن أو قرآن فردين إبرا لبتي وني أسرتين واسي حرفيا كان برسيسو ندير كي أكيدا تن فكين يف تام سبرا قرآن غيستي من الجنة والناس جاجت يغاو كوبي برا في ديتي بكابوست يجي ربي كسيمتي دوغنغوري كابرا كانتا بكا قرانا لفظي قرانا قرو خنتي تبرا ربتي في حكم نوبلي ينكيا اكيد قرانا قرانا سيرا تجويدا برني اكاتا تقران برني اكا دوغنغورا في قالي غرغران سيني سير سي وانت تجويدا برني قرانا قرو ندقمات مرجرا وبلي ينكيا خبجمو حنافو ورين تجويدا قراتني بيتن ني بيتني جزاكم الله ورين جبيسيتو فيتنيس اتجابادا ورين بيني وبرين كي جبادا سيبالا دي غروتا اجي كوبي دوبچيفتو دبلو لغاتو دوبچيفتو جيجيرو ايغا دوبچيفتو جيجيرو خان خيستي غرو مانتو نماس ما جان ربينو تي سورة نساء آيات إبا في جاتم يفرر رتوني جي وكلم الله موسى تكليما وكلم ندبسي الله اللهان اين دبسي موسى ما قولي دبسي ما دبسي دبسو دبسي إما لخناس لالا كافان ورموتيستي انجريفاتيستي سيرلوغاني سيرلوغان كايدم وكلم ندبسي ما لكم قلت بچنگو چا اینی دوبتے ماتیما سبجیکٹ کجنو وکلمنی دوبسی اینی دوبسی اللہ دومان سن ہون دوما یو قاو دوبچیت کو بی افان اورما او تجنو سن وکلم اللہ کجنون اللہ دومان ها اللہ جو گرا دوبا دومان کو باجو تسن ما اللہن سبجیکٹ یو قاو ماتيما اكسي لوغا فارور موتي ماتيما جنو موسى نمو موسى اجنون موسى اجنون اوبجكتيتا خان اوبجكتيتا يوغاو انتيما جنان انتيما خان غوتشرا ودمنيس غوتشرا ودمسن يرغي يجو ماتيما جيتون سبجكتيدا قمنا
gocha raawwatu jechuudha. Xumurtu jechuun barbiidha yookaan gocha jechuun seerluga afaan Oromootiin tartiiba isinii qabsiisu jira. Waalaikum salaam daa'imman boleen keenya. Kanaafuu wakan lama ni dubbisee eenyu Allaahu dhumaan san sabjektii yookaan matiimni kan gocha raawwate haa dubbate eenyu akeeka Allaatu dubbisee Allaan sabjektii yookaan matiima jennaan. Muusaan ammoo kan haasofni rabbiin dubbii rabbiin dubbate gurra isaa gee objektii yookaan kan gocha rabbiin godhe qeebale jechuudha. Kanaafuu objektii yookaan antiima hima keessaan maqaa itti aanu jechuudha. Matiima jechuun maqaa gocha raawwatu jechuudha. Antiima jechuun maqaa gochi raawwatamee irra gahu jechuudha. Kanaafuu takliiman dubbii dubbise sagalee isaatiin dubbise Allaan sagalee ni qaba. Allaan ni dubbata. Dubbii akka isaan malu. Hayi yaabu ammaa ja'a jariha abashaan maal jedhamee ta'a. Hayi waytanni istiwaa isaanii himmata jennaan ammaa ja'anii way rabbiin ni dubbata ja'an. Way waa dubbiin jabaate ujaan. Ani garee quraanaa feesbuuka peejii ammarra dabarsuu jiru kanarrattiin darsii dabarsaa tawruufaa jalqabarraa eegallee barachuu jira. Inshaallaa asumarratti hordoftaa booda ammaa sa'aata kan maal booda darsii ruufaa ni qaba. Nama ari'aafiinsaa. Kanaafuu way jarri kun akka malee maal way sifa rabbii akkana lafarra oofu jiran jaaniitti maal godhani beektaa? Dhummaa duraan uu jettu san haa godhan wakallamallaaha Muusaa takliiman wakallamallaaha fataan haa gama allaa jettu gama duubaa dhummaan duraarra jirtu dhummaa irraa fuudhaniiti maal godhan jijjiiranii fataa godhan. Ayyaanni kun oomishan ammaas dubbiin kan lama san barbiidha yookaan xumurtuudha yookaan gocha. Allaahu kajaa'u san Allaah akka goone san maal ibsa amma objektii ibsa sabjektii hagocha raawwate osoo hin ta'e hagochi irra raawwatame yookaan hagocha raawwate san irraa qooda qabu ta'e Muusaan san fataa gisee goone Muusaan ammoo maal ta'e kan dubbii dubbate ta'e kanaafuu hiikaan isaanii onni godhan wakallamallaaha Muusaa takliiman ogujaan Muusaan dubbii dubbateeti rabbii waan Muusaan dubbate san dhageeffatee. Sababni kana godhaniif maal yoo jennaan hayi rabbii ni dubbate yoo jenne uumamaan fakkeessinee jaan akkamitti uumamaan fakkeessinee jettee yoo gaafatte namni tokko dubbachuuf sagalee uumuudhaaf dubbacha hajaamu sagalee uumuudhaaf ulaagaa barbaachisaa ulaagaa maal ijii qabaachuu taakka arraba qabaachuu laama ilkee qabaachuu sadii funyaan qabaachuu afur kokkee qabaachuu shan. Qabxii shanii sagalee uuman makaarii jala huruuf keessa ilaallee jira hurufaa hubee arabaa keessatti hidhii qabaachuu takka ilkee qabaachuu lama arraba qabaachuu sadii kokkee qabaachuu afur funyaan qabaachuu shan yoo ni qaba jenne rabbii fuula ni qabaawu jenneeti inshaallaa bakka isaatti itti ilaallaa. Kanaafuu egaa kana ta'e rabbii uumama fakkeessaniiti hin ta'u abadan wanni akka naannootti qeeballu. Ayi waa biyyaan amma jettee karaarraa baatee jirti booksii itti muumuu barbaadaniinuma uleedhaan gara fuudhaa fa'aa hojjanii fallee yaadaniisaa kanaafuu jijjiiran rabbiin hin dubbatu haa dubbatu ilma namaati uumama rabbiin numa dhageeffatee jechuu jijjiiran. Egaa wanni kun qabxii akkaan barbaachistuu quraana qaroo keessatti fakkeenyaaf dubbachiiftuu ni jijjiiraa osoo qaraanoo akka tasaa dubbachiiftuu ni jijjiira qubee ni jijjiira. Akkaan ifirraa eegu qabna fakkeenyaaf minal jinnati wannaas yoo jenne jinna eenyurraa magaffachuu jira sheeyxaana jinnitii fi sheeyxaana nama jinnati jenne kisraadha dubbachistu nasbaa yookaan kisraata jennu sasagalee qubee afaan oromootti gisee ilaallu i gabaabdu. Dubbachiiftuu arabaa gabaabduu kisraata jennuun san minal jinnati jim kisraadha.
ayyefunet fatarra khayna minal jannati wal nas ay dogongor gudana khata gudda minal jannati wal nas yojenne enyura magafachu jira jannata fil manamara magafachu jira wayya khataatenya wayya khataatenya minal jinnati wal nas yojenne bikajennu kisra gonu fatay goni minal jannati wal nas enyura magafachu jira jannata senun fenu infelu jechu azabatu wanta tanafu qurana itiye fatani barachun wajiba rabbi sinabarsu sinialafisu randibia tarifa godujechu ega katasati wallalan wallalan yogone kuma wani wallala rabbi tinamankabu anafu amma de geisan namni sagale tiyetana tam sagiya khanin ammantana tarifa radu bochi jiru khana de geisan amma boda wajiba sinirje qurana barachun tajwid akata qurana tikaram barachun wajiba sinirje amma de geifatu jirus hagana de geifatulle kan egan ani du yebode de geifatulle jecha amma du bodu khana dirqama irrejira kunis qurana qurana akkarabbi birabwetti du bet qara uraf sira barrefama qaraum wajiba kanafu ogu dubbisnu yo wallala ngone amaduro goni kuma wallala rabbina mankabu ammo dagiye namni dagiye jiru hagurro sige ani bikatan dagiye yiti yankan ta mari baradu numan cecafsa dagiye sigir irasi gafata kanafu waninje qurana ogu qaran lafzi dubbi kube jijirun rakisada kube tartiban bocasa akkan ede egaletti bocha bocha kubee araba kan kitaaba qeese jirtu dura jiddu maal maal qobatti bocha sanis barachu waajibi guddaan qabxiin takatan maalif kubee akkan geeddarre nu gooti fakkeenyaaf ogu faatiha qaraanu gayril maqdubi gin gayril maqdub bikajennu san kanin ta'in jechuudha ammo kubee fuuneeti kubee jijjirra hayya خير المغضوب خير تلتولا غير المتغين ان انتين جيجو اوبوز جيجو ان كان رفالا وان كان انتين جيجو ديم اما نتفونه دي بك غين سن خاقونا وروم مخارج الورو فرتي حرفين خا في حرفين غين بكتكتو ممتكو كي غبا قبا جيني اكاتا تكو موني غراغرو ما غبت حنافو بكتنا خير المغير بك غون جنو خايون خير تولتو تنتين ها تولتو ردل الان تولتو تنتل وانم تردل ايغا انافو كونيس جيجيرو رجاما مالتا مالكيسينا تعريف سين جيتشربي جيدرو سين انافو قطي تناس بيغون ديرقما تنين جيسانيس يكوبيش جيرودان انافو اباش في جاميا يوخاو ashairan firkan jejelletun topi topi jelina khaisa loch enama badetun hala khana sifa alla toltu gona janiti kun alla ni mal woni janif akatil mama saniti rabbin ti ejira leisa kamisli shiun wa huwa samil basir nyar kani dagya wan sifa isa malu akai sa malut yero isa malut wan goru barbadu yero barbadut goda hanafu sibaisa sibazata diste sifa gochatis ibarari patti wan irkamara binu timis adisaya saye qabachu qabna amalle hadi wan qurana kase dufe tafsira qurana akata ulamani tifassarte jelade muqab ega khones qabachu qabna qatti sadaffa taarifa barrujijiru hanjau barrujijiru khaisati jecha himatti dabalu jechu jeche tokko himatti dabalu yoqao himar raayrisun baru jijiru jeche tokko himatti dabalu yoqao baru raayrisun baru jijiru jam fakenyaf fakenyaf usmaail dufe ha usmaail dufe dufe magar sisa usmaail matima subject dufe verb tumurtu yecho hima wa lam rajaram subject bilas
plus verb. Afaan Oromootti matima tokkoon duraan jira xumurtuun verbiin boodaa jirti. Analameeraa jedhame. Hayyee Usmaa'iil dhufe akkamiin dhufe? Akkana dhufe? Baajaajii irra taa'ee dhufe? Biki matooraan jechaa dhufe? Moo fiigaa dhufe? Moo lafarra shorroqaati jechaa dhufe? Waliin takka waliin dubbatame hin jiru. Usmaa'iil dhufe bichaa jenne fakkeenyaan jiru. Eessa irraa dhufe? Maal dhufe? Sangwaan biraati. Hayyee?